akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya Prime Media irraa oduuwwan guyyaarraa qabannee dhiyaannee jirra. Oduuwwaniin ani yeroon toleeraati. Duraan dursee hangafoota isaanii sirriitti himaa. Itoophiyaatti qorannoo guyyaa tokkootiin namoota 399 irratti qorannoo vaayirasiin argamee jira. Ijibt dhimma hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa dhaalchisee manni marii nageenya biyyoota gamtoomanii gidduu akka galu gaafattee jirti. Ministeerri Fayyaa Zimbaabwee yakka malaammaltummaa bittaa meeshaalee qorannoo koronaa vaayirasiidhaan himatamanii jiru. Amma oduu tokko tokkoon. Itoophiyaatti qorannoo guyyaa tokkootiin namoonni 399 irratti koronaa vaayirasiin argametidha kan inni jiru. Itoophiyaatti sa'aatii 24 darban keessatti qorannoo namoota 4848 irratti taasifameen namoota haaraa 399 irratti koronaa vaayirasiin argamee akka jiru ministeerri fayyaa Itoophiyaa beeksisee jira. Kana keessaa kan dandamatan immoo 95 ta'uun himamee jira. Waliigalaan hanga ammaatti namoota qorannoo koronaa vaayirasiin taasifameef 2,211,871 dha. Dhukkubichaan kan qabaman immoo 4,469 yoo ta'an 1,122 kan ta'an immoo dhukkubicha irraa bayyanachuu ministeerri fayyaa beeksisedha kan inni jiru. Ijibt dhimma hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa ilaalchisee manni maree nageenya biyyoota gamtoomanii gidduu akka galu gaafattee jirti. Ijibt dhaabbata biyyoota gamtoomaniitti manni maree nageenyaa dhimma marii Ijibt dabalatee Itoophiyaa fi Sudaan waliin taasifamu gidduu naaf haa galu jechuudhaan iyyannoo dhiyeeffattee jirti. Mariin biyyoota 8 darbee viidiyoo koonfiransiidhaan calqabamuun isaas ni yaadatama. Dhimmoota teeknikaa baay'ee irratti wal hubannoon waliigalteef ta'us argamus dhimmoota seeraa wal qabataniif hooggansa ijaarsa hidhichaa irratti osoo walii hin galamin hafee jira. Kanaafis ministeerri haa jaalaa Ijibt Saamii Shukrii jimaata galgala ibsa kennaniin biyyi isaanii dhimmicha gara mana maree nageenyaa mootummoota gamtoomanitti geessuu isaanii beeksisanii jiru. Gama biraatiin immoo ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa Gadduu Andaargaachoo torbee kana ibsa baasaniin adeemsi Ijibt hordofaa turtee rakkoo jiru mariidhaan hiikuuf osoo hin taane Itoophiyaa irratti dhiibbaa uumuuf akka ta'e dubbatanii jiru. Mariin kun qaama waan hundi keenya kiyya jedhuu fi waanan kennu hin qabu jedhu waliin taasifamaa jira. Jechuudhaan Ijibt kan komatan Gadduu Andaargaachoo Itoophiyaan gamasheetiin mariidhaaf banaa taatus kana booda garuu abdiin isaan marii Ijibt faana taasisan irraa firii eeguuf qaban xiqqaa ta'us hin dhoksine. Itti dabalataanis waliigaltee irra gaamus gaamuu baatus Itoophiyaan bishaaniin guutuuf humni ishee dhorku hin jiru jedhanii jiru. Hidhii haaromsaa 1,073 kan xumurame yoo ta'u Itoophiyaan torbee muraasa booda hidhicha bishaaniin guutuudhaaf marsaa tokkoffaa calqabuuf qophii irra jirti jechuu himanii jiru obbo Gadduun. Oduu biruutti wayitaa ceenuun namoonni koronaa vaayirasiin qabaman dhukkubbiin cimaanitti hin dhagaamne yoo ta'e jiruu isaaniis yoo heeyyameef mana isaaniitti qollifatanii turuu akka danda'an himamee jira. Ministeera fayyaa Dr. Liyaa Taaddasaan ibsaa kennaniin lakkoofsi namoota koronaa vaayirasiin qabamaa jiranii torbee muraasaasitti daran dabalaa waan dhufeef dhaabbileen fayyaa guutaa jiru jedhanii jiru. Kanaafis namoonni mallattoo laayyoo qaban mana isaaniitti adda of baasanii akka of wal'aananiif kallattiin taa'us ibsanii jiru. Yoo kana goone malee namoota dhukkubichi itti hammaateef deeggarsa barbaadan gargaaruu hin dandeenyus jedhanii jiru. Namoota koronaa vaayirasiin qabaman keessaa harki 85 jiran dhukkubaa salphaaf mallattoo homaayyuu kan hin agarsiisnedha. Dr. Liyaan dabaluunis namoota koronaa vaayirasiin ta'ee dhukkuba biraatiin du'an irraa saamuda fudhachuun akkuma jirutti ta'ee sirni awwaalchaa of eeggannoo barbaachisaa hunda taasisuun maatiin bakka barbaadetti afooshaan raawwachuu akka danda'anis ibsanii jiru. Dhuma ji'a kanarraa kaasee namoonni dhukkuba kanaan qabaman daran dabalaa dhufuun dhukkubichi immoo hawaasa keessatti faffaca'uunsaas beekamee jira. Finfinnee dabalatee magaalonni naannolee Itoophiyaa garaagaraa dhukkuba kanaan raafamaa jiru. Teknoolojiin kanfaltii onlaayinii fayyadamtoota toolsii daangaa qaxxaamuraniif hojiirra oolee jedhame. Dhaabbanni Financial Technology jedhamuuf ministeerri geejjibaa waliin ta'uun maamiltoota autoobisii daangaa qaxxaamuranii bakka jiranitti
tiketi sani kutachu danda usjira mechiram hojiga gesan abata financial technology abenizar wendosan sagintan technology kana ujijal kapsisuf ko pirata kadu batanit tajajil kun faida hiddu kabas jira nechirum. Ministeri Ministeri Gejiba Dagmait Smogas aka jadani timan biltoni Gejiba autobusi humna fiyero sani kusachus teknoloji nkun nidandes sa jadani jirum. Iti dabalis fafachinsa coronavirusi hirli sudaf gargaras jadani jirum. Graful gratis magalu ni tajajili chababal isudan nanorefi tajajila baburaf aka olu hujit majras jadani jirum. Tajajili di Ethiopia aka gabaseti teknoloji nkun yerudaf CB Iber. Dan kan jalkaba mewo tau gara fulrati banku taku dashan keset hujirra olufis karorfa mejram. Udumaddin alarra arganiti waita chenu ministeri faya Zimbabwe yakamala maltuma bitame shale. Corona coronavirus in himatamani jirum ministeri faya Zimbabwe kantan obade ya moyo bitame shale corona coronavirus walqabate malamal tuman himatamun manamurti hararit yatani jirum dimakanarti dablin siyasa mormito tafi kara media hawasuma dibamotu marati taisani jimata darbitwana jala olfamem himata isani ke sattes bitame shale covid kurasa galif olan dollar million adigdamati tilmamaman Dabata hangariti oso adem sira barbaj swingu tamin gagge famis jira mejram. Motuman Zimbabwe wae himanna kana angamati wanti jira njirum. Kabine mbulchinsa presidenti Emmerson Mnangagwa ya kamala maltumatin yo himataman kuni salama faras jira mejram. Zimbabwe ndinek dida dabake sakan jirtu yotaw namota dibashani ol virus chank abamuf afuram modu usa ministeri fayabi yitti bek sejram. Lakof si namota virus chunk abamani garu karajalu hin ulus jirame shakkama jiraja churan BBC ngabase jiram. Dabani biyuta gamto maniti itamu mirganamu ma Libya kesa tira watame witne murti ko pesuf karol fachusa bek sejram. Komandroni gered ripelol tota kalif haftarin hogganamu mana murti yaka idla dunya ICC kuratama ka jiran bekame jiram. Kuranun ICC kun Libya ti Gama adabata biyuta gamto manira degar sarga tejram. Aka Al Jazeera ngabase tia demsikun yaka la mili naga Libya ratira watamanif kamati gafa tamu magabu adabasuf kangar garu ras jila mejram. Odut umatin obuletin hogana Korea Kaba Kim Jo-yong torbekan sabkun namti biyiti ratibaun jittu tajajabu fayyadamun Korea Kibaki kechif tejirtim. Pyongyang Korea Kibba holole soba narratti adem sajirti jechudan yo himat Korea Kibba gamashetin gochan Korea Kaba nanno dangabiyu talamani ratti gocha jirtu atama hinqabu jechudan dubatte jirti warqalen holola warratti ofu biyotni lamanno bittim sajirana ka mudisanit arab sof qozan siyasa qeqa hoganto tabiyu talamani ofke saqabachusa International Business Times gabase jiram Ministeri tokuma biya Korea Kibamo ango sani gadla kisani jirum. Ministeri chiwalit ufenya fi maribi yo talamani lalchises murte sata u dubbatani jirum. Tint altonia ka himaniti filannon Amerika barakuma lamaf digdamaf wirarri COVID kudasa gali walkabate tiye fannon Amerika yo bitinaw hawin hogana Korea Kaba Kim Jong-un Korea jilbe fachisufi omisha mesha warana nukleari isa jabe suf abu milke fachufis jirani jirum. Lulli koreota lamani akala kofsa warra Aurupa barakulsa gal shantami sadi ergara wate as wali galte nagenya toko male hala lullis nagenyis hinjirre kesa turunisani niyada tamam. Barakumala mafkulsa ditra egale walin hujja chufi nagenya warabu suf tarkanfi wan toko toko chalka bamanis wal shakim biyota lamani arara milka wafidu foso hindandayna ka gufatu taasi jiram. Ethiopia ti korano guya tokotin namota ibasadif sagaltani sagalirat korano virusin argamejram. Egypt di mahidarum sagudich Ethiopia dal se manumari nagenya biyota gamtomani yiddu akagalo gafatte jirtin. Ministeri faya Zimbabwe yakamala maltuma bitame shale korano korana virusin an imatamanejram. Ega kau jemput terdahulu tut Kenya, hulu magelat prime media rodu yar kopi fani kangen tuan kopi lim prime media rodu